Yaa. Isiin duunaan ati sareedha. Bakka. Nama gubbaan kee gammadee jiraata malee keessi kee gubataa jiraata. Kanaafuu haadha kee jabeeffadhu, abbaa kees jabeeffadhu. Ishi abbaa kees jaalladhu, haadha kees jaalladhu. Yaa. Hundi nama kijibaadha. Adaadaan kee kijibduudha. Habbeeraan kee kijibaadha. Wallee dhugaan sin jedha. Ollaan kijibaa, firri kijibaa, hiriyyaan kijibaa. Kun namni hundi kijibaadha. Haadha kee malee. Yaa. Haadha kee gargaaruun dhiisiin boyfriendii keessis yeroo ati birrii argattu akka itti hin kennine. Si galee yoo barbaade inni sixootaa bitee siif haa kennu. Yaa Rabbi Allah du'aa goona gaa amiin jedhi ishee. Yaa Rabbi Allah hajaa keenya baasi aazaa keenya kaasi. Yaa Rabbi Allah kan rakkate rakkina keessaa nu baasi. Yaa Rabbi yaa Allah koo yaa Rabbi yaa gooftaa koo yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi Allah kan du'e jannatal firdoosiin of faqa. Yaa Rabbi aalii keenya kan beeknu kan hin beekne haadha abbaa koollee hiriyaa koollee yaa Rabbi Allah yaa Rabbi jannatal firdoosiin of faqe kan du'e hunda kan dhukkubsate. Fayyisi. Yaa Rabbi kan rakkate rakkina keessaa baasi. Yaa Rabbi Allah kan rakkate rakkina keessaa baasi. Riskii bal'oo riskii guddoo nuu kenni. Yaa Rabbi Allah kan nu kennitetti alhamdulillah jenna. Garuu immoo yaa Rabbi Allah ofirra tarree of gargaarree kan nama gargaaru nu godhi. Yaa Rabbi Allah. Kan walale walitti araarsi. Yaa Rabbi Allah kan walitti inaafu immoo irraa balleessi. Yaa Rabbi Allah kan abbaa manaa dhabe abbaa manaa kenniif. Kan wal fuudhee jiru immoo yaa Rabbi umrii waliin dheeressi. Ilmoo kenniif. Kan jaartii qabe jaartii dhabe jaartii kenniif. Kan jaarsa hin qabne jaarsa kenniif. Kan haadha abbaan jaraa jalaa du'anii jaraa rahmataatiin laaliif. Kan haadha abbaa jaraa biyya taa'anii biyya ormaa biyya adda addaa jiran yaa Rabbi Allah ati jechuudha. Dhiyootti fidii wal agarsiisi ijoollee Kaayiroo yaa Rabbi Liibiyaa deemuu irraa dhaabiitii Ameerikaaf Kaanaadaa geessiin. Oliidiidha bar Kaayiroon oliidiidha yaa Rabbi ijoollee Kaayiroo hamtuutti agarsiisiin. Yaa Rabbi yaa Allah koo yaa Rabbi nama hunda gabanaa shaffanya. As jirtanu asumaanu biizinasa wayin sirritti hima. Biizinasni maali makiinaa qabna. Makiinaa sana ixaatu itti baha. Okay? Tikkeetta narraa murattan 2500 ijoolleen biyya Arabaa na jabeessuudha 2500 Itoophiyaati. Kana na bira dhaabbattan akkanaa darbuun barbaaddannu kazaan makiinaa sana maqaan keessan hin galmaa akkaawuntiin isinii kennama akkaawuntii sana keessa ni galchitanii kazzaa bohaalaa tikkeettiin gaafa dhumatee ka'ee hixaa isinii baasna. Namni hixaa ba'ee sun makiinaa sana fudhata. Okay? Jammaruufanii okay samoona kana inshaallah tikkeetticha fidee dhufaa. Kazaan muree mureen isin mazaggabaa muree mureen isin mazaggabaa muree mureen isin mazaggabaa 2500 naa murtan mee wallaahi si cinaa jirra jettan takka takka barreessaa noo warri jettan lama lama si buusuu kan obsa Dabalee. barattee buna si barsiise bara. Ayiwaa akkas ilaala. Shi na bira dhaabbattu makiinaa sanaa tikkeetta murraa tikkeetta murree kazaan tikkeetti sun gizee dhumatu maal goona makiinaa sana fudhattan jechuudha abbaan ixaan qaqqabe. Sin yaale maastaawoqiyaas warri barbaaddanuun ana na ergachuu hin dandeessan. Maastaawoqiyaa alla. ሰራለው ማንኛውንም ማስታወቂያ nan hojjedha. Isin galee na dalagaa akkanaa jammaruu faanii na jabeessaa na bira dhaabbadhaa birrii keessan kennaa jedha ixaa keessan mokkartan akkuma lootorii kutuuti. Akkuma nama lootorii kutuuti. Isin immoo gaariidha. Carraa laallachuun miti ነው 2500 jechuun እኮ guys wallaahi waan fedhettu ni baastani bara. Waan fedhetti ni baastan. Carraa keessan yaallattanii jechuudha. Isheen maaroch wallaahi wallaahi. Sukkaara. Obsishaa nama mishaa። ከዚህ ጋር ጌም ልጫወት እስቲ። xiqqoo ሆነ ሸቀል ሲሳሜ ሸቀል ሸቀል ወይ እንጅራን biyya kana hin bannee obsee injiraan jira biyya kana. Biyya kana moo? Itoophiyaan dhuma kaa. Itoophiyaan jira. Wallaahi. Wallaahi. Ati si qabee beekaan jiraan. Wallaahi. Innaan mataa toon hin miiccatin. Amma qabdaa? Innaan mataa toon hin miiccatin ture natti nama. Amma qabdaa obsee? Laalle kaa amma garuu. Injiraan nan jaalladha. Dhugaa qicaamiin jaalladha garuu. Waan nama hin jaalachiifne jaalatte kanallee dhiisi. Jaalladha dhiisi. Bara ati obsituu kooti bara obsee maaliif akka ta'e beektaa? Baqa kunoo si wajjinan sana haa jedha baqa. Jiruun naa guutamte wallaahi. Ati garuu waanan siin jedhe godhi. Wanni siin jedhee hin beektaa? Silkii namatti hin cufin gizee na argitu amma daamii keetii miti. Ishee lubbuu. Ishi. Silkii kee hojii kee fixnaan silkii keessaa sa'i. Namni maa faamilii si barbaadee bilbiluu danda'a kaasiif. Adalla indee gaa'is. Miti? Silaa amma gizeen itti dhufu dirqama goote sun siin tin iyye kaa. Maa cufta haasa'in hin jedhee mirga keeti. Erga isin jettan egaa xiruu madaam adalloo. Professional madaam. Jedhannaan jedha bar madaamii naan jedhu eetta. Na dhiisaa jedheen dadhabe. Mee warri kireeditii naa kennitan onnee diimtuu naa kennaa wallaahi kun isin ahaa. መዳም የፍቅር እናት Booda yoo suusiin itti ta'e garuu hin beeku buna na barsiifte. ኢየሱስ Booda yoo suusiin itti ta'e. ኢየሱስ Suusii moo danfifattee dhugda ka lubbuu. Jechuun Manni kan yeroo keeti. biraati amma na biyya laa deemuuf hin dhuguure. Eh? Achitti hin dhugan miti. Eessa madaami moo jira akkanatti na kaamu malee guddaa koo jira isii bira. Mirga keetti buna suusiin qaba jettaan. Inni guddaa lubbuu. Aboo asumatti madaamii si haa godhu. Rabbi mana madaamii asumatti si haa dabarsu. Ummaan kee nama guddaadha moo waxxaatiidha? Ijoolleedha. Ummaan kee ijoolleedha moo waxxaatiidha? Maatiin koo Guddaadha. Ummaan tee nama guddaadha. nama guddaadha. Dulloomuu barbaadanii. Wallaahi faazariin jiru haa. Suurri isaanii hin jira garuu. Mee na agarsiisi. Ati bar haylanyaa haylanyaadhaan suuraa kaataaf hin daataadhaatu. Wallaahi. Huu. Mannagaagara na gootanii bar. Amma warri na biratti qaxaramuu barbaaddan intini paaspoortii keessan koppii godhaa ergaa. Paaspoortii keessan naa ergaa. Faatush viidiyoo si erge sana argite Eessarratti naa ergite? Deebisaa dhiise ishee alfammis yaala nabsi ነው። Okay, ayyee dhiisee bar dhiisee dhaabeen. Si argite yoo ani si erge Ee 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 ee. alfammis yaala nabsi ነው ሀቢብቲ። እሺ ስለዛ ተይ እሺ አንቺ አየህ ትቻለሁ፣ ኧረ ትቻለሁ። ጊዜ ተው ነው እኔ ያ እንዳልፈራው አርጌ እንዳልፈራው ጉሬ እንዳልፈራው ብቻ ትንሽ ነው። ዲዝ ነፍሱን አታጨናንቂ እናቴ እሺ። እሺ እሺ የኔ ቆንጆ በሬዱ እኮ ስትያት ፈታ ዘይ ሀለት ያ እሺ ወላሂ እሺ የኔ ፍቅር እኔ ውድ beektuudha bar maakiyye ati bar nuti angafa keeti bar atu si deenye si dhallaa bar lubbu hin beektu kan wallaahi nu duubaa kaatee heerumte rabbi jiruu kee hanga dhumaatti siif haa bareechu maakiyyee. Abbaan koo Si taanu malee jennee maraanna bar nuti namni tokko tokko si taanu malee hin kaaloon hin jenna akka namaa ta'uun hin jiru mee. Abbaa keetii? Oo. Ishiin kun haadha koo. Indee ijoolleedha abbaan kee fi haati kee indee. Maal ijoollee ishiin kun akka kooti. Innaa ijoolleedha. Wallaahi maakiin ati nuti si galee yoo si deenye si guddisanna. Maakiyyee beektuudha barate. Beektuu ijoollee wallaahi ላዚም ወረበል ካባ አውቀን ነው እንጂ ዝም የምንለው እኮ ከተናገርን ብዙ ነገር እንናገራለን። Maakiin ጊዜን kilooroksii dhugu sana እኮ ijoolleedha. Akkanaa miti warabbal kaabaa. Garuu namni nuti immoo isii taanu malee jenna. ጊዜ takka takka darbinee darbinee takka takka ol goonaa nam qaanfadha achi booda mun ሆኜ ነው ልጄን የተናገርኳት garuu ilmoo waanumatti dubbatanii ni isa malee እንዴ ቀለዳላችሁ እንዴ ወላሂ። Qalladinaa. Akkana. Nuti yoo dubbanne ni dubbanna. በተለይ እኔ ሾክ ነኝ ከተናገርኩ። Rabbi Allah na eegi, gurreen maal dubbachuu dhufe. Eenyudha hiriyaan qabatee? Ati ishee jenna. Hundi baay'een nutti wal argaa baay'ee. Ilmoon kee eenyudha? Ilmoo qabdaa? Ee, maakiin ilmoo koo taati. Nu hundaafuu warra TikTok irra jirru xiqqoon ilma maakiidha as keessaa TikTok irra. ልጅ ናት ከኛ Warra ከሁላችን Kaayiroo jiru moo akka walii galaatitti? Akka waliigalaatti. Maakiin xiqqishoodha. Of course, በተለይ akka Kaayirootti ijoolleedha maakiin, dhugaa dubbachuudhaaf. Wallaahi quraana fideen kakadhaan. Uummata kaa waliin wal lolte. Wallaahi no gurree wallaahi nama sin jechuun koo አሁን አንዳንዴ ጠቅጠቅ እንደራረጋለን። ማኪናማ ከኛ ልጅ ናት ስናያት፣ ግን ያው ጠቅጠቅ irratti wal dhiisne. እኔ maakiin hammeenya natti yaaddu, anis hammeenyatti booddaታለሁ። እኔ ግን jira bara waan jiru ጠቅጠቅ ጊዜ tokko tokko ol gochuun garuu akkana mirr jedhee an keessa seenee ስለ እሷና ስለ ባሏ an ጠቅጠቅ እንጎሉነን። ስለዚህ አንቺ እዚህ ብትወልጂ ማኪን ታደርሻለሽ ማለት ነው። አደርሳለሁ። ሁላችንም ማኪን ብንወልድ እናደርሳለን። ካይሮ ያለን ልጆች። ለምንድን ነው ሁላችንም የምትይው? ራስሽን ወክለሽ አውሪ። አሉ፣ ያደርሳሉ። ሁላቸው። እነ እከሌም ኤከሌ።